Dhageesse? Yoo maal asirratti mucayyoon daa'imaa waan akka hin beekne waggaa 2 qofa sin jenne. Hayyee gaafa nu agartee ummaa sitti. Baaba, hawwati yaji maal goota? Hawwati yaji maal goota? Baabaa baabaa televiizoonii sii banee jaaraa sii kannee maaliif achii dhufta? Abbootii yaade. Rakkoo qaba. Mama, waa bira sitti haasa'u ture dhageesse. Baabaa akkasumatti kanaan sii bana ammas. Baabaa. Baaba, ummatti waa himuu fedha. Maal himuu fedha baabaa? Sana akkasuma dhiisi. Sana ittiin himin itti hoo kan. Haadha feene kayitii uffata jira dhufteemi. Ee qaama daree garaa gartee kan harkaan dhukkee mana keessa nu dhaytan. Baabaa maal taphatu jirta? Is haala laatu. Haala laatu. Mama, dalagaan deemtu saasitti gahe. Ammaan deemu mayyee. Ammaan deemu amma. Kuna kanaan fixayeetiin deema hayyee. Qalbii qabdi yoo mucayyoo tiisu. Ee birna baate. Asi baate? Ana baate sani. Naa ana sammuu isin caalu yaabu. Anamu. Hojjettani. Hayyee kan deemtu hojii Deemtaa deemu? Eefa. Anis mu. Kan deemtu silaafuu dalagaan deemtu mucayyoo mucootii kan nyaatti nyaachisii waan tokko godhee fi dawaa sillee kenniif hayyee. Mama, Hoomni. kaleessa abbaan kee kan nagaa indoomii soogiddaatti baay'ate. Inni moo? Amma soogidda heddummeessaati. Soogiddaa xiqqeessa kan mucaa dhukkuba rabbuu soogidda. Sukkaarratti si godhu bilee? La, sukkaara. Haa sukkaara hin feetu? Sukkaara itti natti baay'iste. Shaayii keessa sukkaara natti baay'iste. Haa irraa hin xiqqeessaa yee bilee. Ayyee. Hunda ittuma heddummeef tare seeraan itti dalagiif ree isin daa'ima yoo nyaanni sana hin taaneef hin nyaattu ni beektaa daa'imni. An duba daa'ima qabna jeetiin baran alawaadaa seene malee alawaadaa seenee hin beeku ni beeku. Bara mucayyoon beekaas hin jette beete. An silaa waan fedhe yoo nan kenneefis isin bareeda jettee qabattu. Woomatti himti. Yoo sirriitti tolchite inni feeti. Yoon tolchees yoo dhiisee sanuma. Mama, ustaana huccuuni na uffisne baankii. Siif hin dhiine? Huccuun kiyya hundi xurii qaba. Hundi xurii qaba? Ee. Maaliif hin dhiqiniif huccuu? Ati huccuu dhiqii firee ani ittiin kaa'ame si huccuu. Ani yoo min dhaqqabaree huccuu dhiqu zaasaniin dhufa dalagaa irraa si nyaata si tiiti uffata si hunda sirraa bara. Ani huccuu miicuu hin dhaqqabu. Huccuu garuu itti kaa'uun hin dhaqqaba. Kanaafuu deemu huccuu miicu. Eegi dalagaa hin qabne dirqama keetti ilaala. Huccuu eegi sirrii nyaata sillee eegiif sirriif. Sadiifuu zaan geessee jirti amma. Yookaan ani mana taa'eetiin daa'ima kee tana waan asii hunda godhaafi ati akka dhiira deemtee daddalagu. Lakkee lakkee. Kunis calawu. Baabaa siif hin dhiqabillee iyyee sirriitti si dhiqeetiin si uwwisee naannoo tee bareeddu sana si tolchee akkana si qibaatii si godha iyyee. Hayyee. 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 Ayiwaa. Ati maaliif ummaa tee qofa jaalatta? Anoo nan jaalattu san? Ummaa tiyyaa? An baabaa. An si jaaladha. Ummaan tiyya immoo na feeti. Ummaan si feetimi? Anis si fedhaa bar. Hayyee. Hayyee. Amma maaliif si kenname? Waan ati feetu. Waan nyaattu, waan dhuydu. Achitti na baafte. Alatti na taphachiista. Haa siin taphachiisa? Hayyee baabaa. Ati garaa duwwaadhaa sin taphachiisuti. Nyaata si kenneetiin si nyaachisee sanboota akkasii si taphachiisa hayyee? Hayyee. Hayyee. Kan ammaan tana kushiinaa seenneeti nyaata si dalagaa hayyee? Kainu. Dhaabbadhu hayyee. Baabaa. Baabaa. Asirraan kee dhugaa jettu. Maamaa moo? Maamaa isii ija jabaa qabdi isiin. Ati leesha asirra kaa'atta. Na guba na guba. Gurra si guba. Ee gurra na guba. Fedhiyyee nyaadhu baabaa. Baabaa. Leesha zayitiitti guddiste. Feeneetiyya. Bara ati yeroo hundaa waanuma hin taane taasisuu taasisan nyaata bareedaa kanaan godhee siif fide maal taate hoo? Zayitii baran qiyaasan beeku. Gaafa taanaan sitti mul'isa. Hedduuti zayitii irraa cuunfaatee si nyaachisaati. Wulii ittiin deebi'u. Nyaachisee ofii kiyya nyaa'a. Amma nyaattu? Hayyee. Ayyoo. Kalafa buuftee as rakkoon qabu anaan nyaataa moo? Zayitii anatti ofii kiyya cuunfaa nyaata. Hayyee nyaadhu ka hodhu. Ayiwaa. Yalla nyaadhu gaa. Laal bakka zayitii ta'an nyaata. Ati bakka zayitii qabna nyaadhu jee. Akka gayyaa kana nyaadhu. Nyaadhu. Bakka laaftu kun kutan. Ayiwa. Fatura. Akka nyaadhu akkana. Nyaadhu gaa ana qofaaf jira bar. Nyaadhu baabaa nyaadhu. Kullaa. Inni noofti. Inni noofti kun sirriitti. Kun. Sii kenna? Bishaan naaf dure. Eessaas bishaan beekan fidu deedeen buladhuuti. Ati beektee fiddu? Hin fidu. Hin nyaattaa deemasitti? Lala. Yoo ranka hin nyaattuumi? Nya. Nyaadhu kaatu gammas hojiin jira kaas. Boodaan dhuga bishaan ayyaa? Ayyee. Nyaanni quufne himma? Imee asirraa itti dhagaa kaayi. Aywa, asirraa dhagaa inni. Mee harki kee yoo? Harka bareeda. Akkam jeeti? Laal, si baneetti jira miti TV kee? Jeeti? Bakka tanaan socho'een nuun nuti ilaala. Akka barbaadee barbaadee taphadhu gabbeetiin deebi'a ayyee. Akka barbaadee taphadhu ayyee gabbeetiin deebi'a. Asiin ka'in ayyee? Ayyee baabati. Baaba. Ayyee? Hin turinga. Hin turu hin turu. Ayyee. Adda kiyyaan suraadhaan turinga. Ah baabati ammas ol deebi'a ayyee? Ayyee. Ayyee. Ayyee akkasitti taa'iga. Akkanatti sirreeffadhu ayyee? Ayyee. Akkanatti ilaali. Ayyoo. Ayyee nagaatti? Ammaan deebi'a. Ah bareeduuti. Haasa immoo kottu sin. Ayyee. Boonarra annu wajjin dhufe sidaarra. Seen immoo kottu. Ayyee. Haa mucayyoon ta'e duruu rafte. Haa tiivillee baneetee hin deemin. Wayi rafteera miskiin makadaa irra akkasiin itti raftee aboo. Haa raftuu kanuu taatee jirti odhi sin kaasa. Waan takka beektee himtu silaa. Lakki ijoolleen ammaan tanaa garaa keessa battii miti dhisa akkamitti haa. Amata lama qofaa siin jeber. Waan takka. Ayyee. Baabaa. Ni raftee? Haidis haa raftuun kaasini? Akkasisa? Baaba. Har'a annu wajjin dhufte. Har'a haboo obboleettii ummaa ta'eeti fideetiin akkasi dhufe haa baabaa. Hai habooyyee anaa wajjin dhufee barraa jaalaa hunda si biteetiin dhufee laa waan babbareedu. Ati abootii yeesi. Ee haa abooteetii barani. Hanga har'a se turte. Guyyaarra giseen an dhufe numa raftaati. Har'a hirriba keessaa si arge. Hirriba haatee har'a nagarteemi? Egaa tana dura giseen an dhufe hunda rafu jirtaati. Har'a laal anis bagaan si hirriba kee dhufee si arge akkasitti kunoo jaalaa si fide laal jaalaa babbareedaadha. Mee nyaadhu ani si jaaladha bara aboonte. Haboon teessii feeti baabaa garteemi? Baabaa tokko naa kan Hin kenniini. Gaaboo kiyyaa fi namuuf hin kennu. Anaaf hin kennitu baabaa? Hin kennu. Abootee hedduu jaalatammoo? Wayii hedduu na jaalatti bar feeniinti. Yaanis akkasumatti si jaaladha feeniyyee. Galatoomi feeniiti yaayyee. Ayyee. Baabaa siifii banamee jira. Akkanatti bananiiti. Ati kana banuun beektu isaati. Akkana sii godhaniiti. Oo ati kana naa nyaadhuuti. TV kee achi ilaali ayyee. Jaalaa keettis nyaadhu. Ayyee achi siineeti mana hirribaa san dheeneetiin dachii dhufaati. Haboodhaan achi garsiisa ayyee. Bootii yaa. Mucayyoon ta'uu ta'e. Wayii manni kurfaa hirribaa kee hedduu tola akkam? Hedduu bareedaa. Wayii mucayyoon garuu ajaa'ibaati shaaxira walla wayi nu himti garuu haa ta'u wayi nu himti. Mucayyoon ka umriin isii amata lama qofa beekte. Wayi maal beela ijoolleen ammaan tanaa garaa keessa wanta fixee baate jedhame ajaa'iba. Garuu namni amata lama waan beeka? Ni beeka. Ayyaa. Amata lama moo? Gaarii isii ol bahee. Gaafa siin gaafa nu himte qofaan siin dhumatti hin Ol bahee hin jedhurra. Wanti yaan hin deemu. Kaalsii biraa baasi. Haa amma bakka inni rafna jechuudha. Silaa kam? Kamii rafna? Ciisi reeti ciisi maal kan hordofame? Ayyee. Ciisi ciisi. Dhageesse? Maal hojjetan? Mucayyoon daa'imaa waan akka hin beekne waggaa lama qofa siin jenne. Hayyee gaafa nu agartee ummaa isiitti himte qofa hin beeku. Maamaan isii waan akka nama rakkoo hin qabduuti. Dhageessi? Baba, hawaati yaji maal goota? Hawaati yaji maal goota? Baabaa Maaliin jaawwata maali? baabaa televiizoonii sii banee jaaraa sii kannee maaliif achii dhufta? Hawaati yaji. Abaa haboon ta'e ni dhufti. Achuma teessee na hiitu. Hawaati yaji maal goota ati hoo? Baabaa bar siree tanan siree teenya guddoota maama ta'e irra ciibsu san akka isin itti gartee guddoo tan agarsiisu jira. Baabaa fiigee chitti deebi'a. Sitti mul'isin baba. Ayyee ayyee baaba. Ayyee deema achiin deeginiin dhufa. Ayyee. Way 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 Tanii reebsiin jaawwatanaami? numa salphanne. Arruma salphanne. Hay daa'ima xiqqoon tun amata lama waa takka hin beektu jeeti dhaqee si fidee deebi'e. Agartee kaan reefu maaliin siin jedha? Karaa tana duraatu silaa isiin nu agartee numa himti. Tanaan jaawwani. Yeroo ammaan tana ni himti akkamitti keessaa balleessin amma? Ammaan tana akkamitti keessaa balleessin amma? Amma gaa maal godhame daa'ima homaan beektu nama dhiismee gaa. Kalaas ammaan tana kan siin jee waan xumurre xumurree Hayyee? gargar haa nuti. Hayyee hayyee nuu hayyee. Babaati haboon teettu si feetiimi? Way akkana jaalaa hunda sii fiddee akkana sii kannite ani sirraa sii banne si nyaachiseemi? Ati gaanfa baabaati yakkaan siin jeeti. Maamaan ta'e wayita dhufte. Haboon achi seente jettee dubbatin ayyee isiin jaalaa kana qofa siin fiddu beeyte amma boru aannan isii fiddi. Asiiraa sii fiddi. Kanaafuu ati isiin dubbatin ayyee wayita maamaan dhufte maamatti hin himin. Dhageesseemi? Baabaati. Hin dubbattuu beeti? Asiin fedhaa bara duraanuu. Habootee akkasii si jaalattu. Amma reefuun tana wayita kaatee kuttuna bira. Boru ammoo laabaa. Laabaa gartee akka makiinaa sanitti qoo kana garteemi. Akkasittiin fidee fi dhufa jettee siini. Ati immoo hin dubbatin nagaa. Tamaam. Hayyee? Dhageesse? Hayyee. Nyaadhu nyaadhu akkasumatti. TV kee kana ilaalaa jennu nuti. Feetii akkami? Nagaa. Meeqa? Nagaa. Jirta? Hayi dhuftee? Maali gaa maaliif kan turtoo? Har'a dhiisin dalagaa natti. Wayii dalagaa gaa akka biyya faranjiitti dalaguu jalqabde yoo. Wayii hin beekne tiisun. Mee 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 har'a maal nyaatte mee naa himi? Mee har'a maal si godhe baabaan? Maal si godhe baabaan? Takka takka naa himi hayyee? Mama, zayitii kufa nyaadhee jira bas zayitii kufa itti ibsise. Itti idee. Maal zayitii maal itti idaa damcoo gargaraa dhukkubsa fayyada? Yeroo hundaa waan bar nyaataan ani siif godhu takka zayitii itti guddate Si takka qacaleen sukkaraa itti godha. guddate soogiddaa itti guddate ilmoon barsi feeti ilmoo silaa fuutee jalaan deemtee irra wayyaa bartan. Hayyee bikka dalagatti hin geessa. Eegaa waan rakkoo qaba. Mama, mama, Hommi? waa bira sitti haasa'u ture dagadhe. Baaba akkasumatti kanaan kanaan siiban ammas baabati. Baba, ummatti waa himuu fedha. Maal himuu fedha baaba kan akkasuma dhiisi kan ittiin himin itti hoo kana. Haadha feene kayitii uffata jira deemi. Kan harkami dhukkee mana keessa nuun eegte. Lakki hanqa fenee waan ittiin fenee Wanni sisitti himtu wanni biraa takka illee hin jirtu beekte. Isiin takkaa'u zayitiitu irra guddateetti takkaa sukkaraatu irra guddateetti waan akkasii sitti himti isiin kaayi mee kaayi kaayi waan takka waan sitti himtu qabduuti. Feenee baaba kanumaa miti waan itti himtu. Kolbe hafe. Eessa takka illee hin jirtuuti. Laal maamaan dhukkee tana fidde laal dhukkee achii gadi fagoo deeman san garteemi. Hafte anatu si hima dagadhe. Umma, Hommi? shukkutti asirra kaa'ateenni. Baabaan moo maal akkam ta'u? Kanumaa baabaa wanni itti mukaati. Ee shunkurtiin ija nu gubdini beektaami. Gurraas na gubdiimi. Kanaafii kaa shunkurtii akka ati na garsiifte sanitti taana siin kaadhee taana siin kaadhee nyaata akkasitti si dhaabbote. Ati silaa maaliif muddoomte? Lakki wanni muddameef hin jirtu. Wayitaan inni yaa'ee kun tan maxxaqa seenu galteemi. Alawaata wayitaan seenu qalasa tokkoon harkaa jabe. Qalasuma sana hin mudeemti jeetiin akkanatti muddame malee. Burcuqqoo akka kana Laa qalasuma wanni takka maaltu jira jaartee tiyya bareeddu. Amma akka kanatti hawwiin ajjeesee jira keetiin biraa dhiqadheetiin jijjiiradha. Eeyyee jijjiiradhu akkasitti. Qashtii dhiyya ati bara. Ati bara. Laal qaxaleedhati. Ati bara sukkaara dhiyya laal sukkaara. Amma wulii kofoo siif hin bita. Kophee siif hin bita. Waan asii ni bitaami siif hin bita. Asii siif hin bita. Kana siif hin bita. Kana siif hin bita. Kana siif hin bita. Ayyee baaba amma maamaan ta'e si dhufteemi. Ana ammaan tana keetiin gabbee ol deebi'aati. Akkasitti taphadhu maamaa ta'e hojii ayyee. Yalla bye bye. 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 Yalla nagaan. Deemi. Haadha feene karaa siniin deebi'aati. Gabbeetiin ol deebi'aati nagaatti taphadha. Mama kiyya baba kee kutee? Kutee jira? Nyaata bira si guruu moo nyaattee quuftee jirta? Nyaata quuftee jira. Quuftee? Siitee ziitiin abbaa keetii? Siitee? Shukuleetti illee nyaadhee quufe. Shukuleetti baabaa keetti si bite? La. Abbootiyyatu na fide. Haboon ta'u? Isatu fidee dhufe amma. Tiyya tokko gabaabduu. Hayi usaame haboo gabaabduu qabna nuti. Haboo gabaabduu hin qabdu hayyee. Ati hin qabdu nu qabna. Isinii qaba? Ee. Feenyu? Anaaf abbaa kiyya. Hayi achi booda waan biraa maal si fidde? Uma. Guyyaa biraallee gad dhufu si bitaa. Haboon ta'e gabaabduu immoo? Ee. Achi booda eessa deemte hoo? Achi booda shukulaata naa bitanii siree keessa bahanii. Hee? Sireetti jedhamoo? Ee. Maal godhan siree irra hoo? Siree teetirra ciisanii wal haasa'anii. Maal haasa'u noo? Haasa'u maali? Hin beeku. Daqee gaafannaani saree tanatti mul'isuu jira. Osoo ta'an moo maal godhu jiran? Moo akkam ta'u jiran? Qabatanii rafaa jiran. Akkami qabatan? Innatti wal qabatan. Habootee wajji moo? Akkana wal qabatan? Kana dhufu warra. Itti himin. Eenyutti hoo? Abbaa kiyyatti. Maaliif hoo? Anaani ittiin himini akkas natti jedhe. Natti himini na jedhe. Dhugaa natti himte ati fi ana wal lollaa. Akkana sin jeemi? Abbaa keetti akkas sin jeemi? Hayyi halaas ittiin himu hayyee tamaam? Ittiin himu hin rakkatin. Ani ittiin himu garuu ati mucootii yaami waan inni dalagu waan inni mana keessa hojjetu yoo ganaallee akkana hojjete naaf himi hayyee takka takka nan dho'isin. Hayyee hayyee bareedduuti hotume. Maatii baga naa jiraate naa jiraadhu miyyee kanammoo garuu kanaa dhufu inni. Akkamiin godhame niin gaafadha mucaluma yoon gaafadha silaafuu nutti himu hidhoo isaa finfinnee naan ja'a waan biraa natti hima inni baalagummaa kana irratti ofu jira eessarra dhaabbatee tuffatee deemee dhala akka tiyyaa maalirraa dhabee inni deemee dhala akka tiyyaa fidee algaarra naa ciibsa osoo daa'imni mana kana keessa jiru akkamitti inni waan akkanaa kana dalagnaa himime mucoo tana xiqqitti naa irraan qaanfatu mee inni nan agartu hin jiru mee xiqqishollee yaadu. Amma mee akkamitti isa kana qaaneessa naa hime akkamittiin qaaneessa mee akkam gooti isa qaaneessa silaafuu amma nutti himi silaafuu natti himu hoggu biraa inni silaafuu fiduu isaan oolamtu hoggu sanis irra qaba malee akkanatti isan gaafadhu. Dubbiin duuba callisanii nan callisistu kan nan teessistu akkamittiin usamee. Zaana geessee jirtanii ni deema. Muciyyoo nyaachisii obaasii. Zayitaa fi maal irra hucciisii muciyyoo. Nyaata sii godheetiin hin jiraa fi qophaa'ee jira. Barraada kas jira. Tallaajaa keessa. Baasii oowwisi nyaachisi. Sirriitti oowwisi garuu. Amma sa'aatiin kuttee bara dafii deemu kan? Ni deemu deemu deemaa bara. Muciyyoo gisee sirrii ilaali. Akkuma kaleessa sanatti laaqanas nyaachisee jaalas sii fidee yoo feete haboon sunuu ni fiddi. Kottu nyaatas nyaachisa. Akkuma gartee duraan laabaa keenya eegdee taphattu san akkasumatti laabaa kee ilaaliiti. Yoo hirribni si qabe immoo asumaarra fe'ee tan akkanatti siin gabbuufadhu. Hayyee irra si kaatti jira televizyoona fe'e. Jaala kaleessanii si fidee dhufaati. Haboota itti wajjin haboon kan kaleessi si fidee dhufa siin jetteemi. Tamaam akkasittiin fidee dhufa hayyee. Asii gadi hin bahin hayyee. Abaan turi. Hin turu hin turu baabaa ammaan dhufa. Hayyee. Har'a aboo kan fiddu dheechuudha walla qalloo. Baba, haboon bara dheertuu fi gabaabduu hin qabdu. Gabaabduu sanii haboon teeti. Hayyee? Hayyee? Baba, taphattee? Raftee? Maashaallah. Hirriba kuttee taa'u jirta? Habooteetiin bara. Habootee si fidee dhufe. Habootee yaaddeemi? Aba. Haboon tee jaalaa si fiddee beete. Ammaan tana waa nyaattee beete. Saniifuu boodaan sii kannayyee. Achiin sii kaa mana hirribaa keessa. Achiin fuudhee an sii kanna kaa babatii. Baba. Haboo xiqqoo taphachiiseetiin as deebi'aati. Ati laal TV kee jalaan ka'in ayyee. Laal laal nuun nuti achi keessa laal. Kan akkasiin godhattu gartaame. Ati asiin ka'in. Sii galee hin dhufin gaati. Ayyee na gaati. Isin. Haati sunis michiyyoon ijoolleedha achi keessa taphatte deemee asii. Maal ammoo kophaa taa'u jirta maa? Maaliif? Har'a kana hiriyyaan dhufte amma. Baabaa keenya. Aboottiin sarara jiran. Maal dalagu jiran? Chiisee dhufaa jedhee. Taphachiisee dhufaa jedhe inni. Taphachiisu jiraani? Hayyee asii hin hayyee asii. Deemtee laalta amma. Aras dhaaboo dhaqeetiin salaamee kan baay'ee. Suuta suuta. Ati illee narraa suuta. Maaf mudamtaa? Ati maal rifatta? Maaliif rifatta? Maaliif mudamta? Kan ofirraa gabbaasa. Sa'aatiin nuti mul'insi maal taate? Baafadhu! Bismillahirrahmanirrahim. Maal dalagu jirtan? Waan takka lafa kutu jirti. Isiin moo? Eenyu ture? Isiin wanni dalagu jirti. Maal dalagu jirti? Mana kana keessa maal godhu jirta? Maal godhu jirta? Isiin waan dalagu jirti. Waan takka irra hin jirtu. Dalageessa. Amma dubbiin irraa dhiisi. Ammaan durallee akka ati mana kana keessa isii tana fidde micoon naa himtee jirti. Micoon tollee? Takkaa lama, hoggu takkaa miti, hoggu lamaa miti. Hayyee arrammoo si bitamtee jirti garuu. Garuu amma akka dhalaa taanetti aaraan kenna qabatini maal qabattaami. Zeeti danfisee sirriitti naqu. Bishaan danfisee sirriitti naqu. Hayyee amma laal qabatini siin jeenan qabatina. Harka keetiin bultii ta'e diide hayyee siif gala amma laal isiin tun haasii baaftu wal qabaddaa akka rasaasaa qaladdaa mana irraa ba'a. Ammatti odoo sukkaara natti hin kaane dafaa. Dafaa garuu garuu yoo didde jeeqaa tana keessa mana irraa bu'u akka dhalaan ta'an morma ijaarsa hojii sana gartee sirraa hojiisee isillee hojiisee ifillee hojiisa. Narraa gabbaha. Dafaa! Dafa wal qabaddaa. Ati asirratti si haadha boomsiisu. Si haadha boomsiisu otumaa. Dhaabbataa mana kiyyaarra dhaabba sinaa godhaa wal qabaddaa kana. Wayyaatiin tana eebba qabdi yaaboo rabbi si haa ta'u kan manu na ajjeesin wayaana tabadii qabdu rabbi nu baasee irra alhamdulillah kan badii biraallee tareen gorsa naa ta'ee jira baafadhe. Baba maal ta'ani? Mama maal ta'ani? Humaan ta'an ummayyee ispoortii dalagoo akkana fiiganii deemsanii TV ilaalu ammas dhufoo cubaafadheeti.